Kaasi viidiyoo. Milkeessaatis kaasi. Obboleessa kiyya eenyu dooktar? Badhaasaa baay'ee kutaa kana dubbatta osoo hin dubbanne. Ni dubbatta warra mana keessaa. Dooktar keenya galatoomii ulfaadhu bagaa akka dubbatte rabbiin namaa akka qabu haa godhu. Osoo ati dhuftee akka dubbachuu baatte boru namaa du'a. Lola kanaatu haareetti itti deebi'ama ammaas. Sii galee? Walla aniin kunis beektee isaan yoo kan osoo arsii ta'e dhugaa nama nani aniin kun ilma harargeeti jechuudha dhiiga keessani aniin kun isinii galee biyya teessani ilma biyya keessaniiti. Homaa rakkoon qabu. Ati Kanaafuu amma badii. miskiina karaa deemu waliin fixuun Ati waan fiigee gootu. duri. Ati waan gootu. Ayyee. Yoo Ayyee. akkanallee gattee namatti illee ergitee jiraatte haqigii. Lammaffaa immoo viidiyoo biraayiveetii gara ture kan biraayiveetii gara amma beessan ammallee biraayiveetii gara deebisuu takka firaa dilee godhi. Laa Viidiyoo biraa waan barbaadde deebisee jira biraayiveetii jalatti firaa deebisee jira. Deebisi rakkoon qabu. Milkeessaa viidiyoo waraabdattees kaasi. An kaasee jira har'a iyyaan hundumaa. Milkeessaa na dhageessaame? Niin kaa niin kaa. Kaasi yoo viidiyoo barbaaddan wanta kan isinitti himan yoo viidiyoo laayikii hedduu fidu viidiyoo vaariyaala fidu barbaaddani rakkataa siree gubbaa ciisuun shanii fi jaafaa isinitti ergaa akkaawuntii fi lakkoofsa wajjin isin maxxansaa sanfaa irra boohaati ashangulitti boocaa wajjin gad lakkisaa vaariyaala ni ba'a laayikii ni fida namni illee ni gargaara keessa ajiriidha. Dabbaan laga nuti dhimma viidiyoo hin qabnu nuti dhimma viidiyoo hin barbaachisu dhimma viidiyoo wanti nuti barbaadu dhugaa mucaa jiraachuuf jiraachuu dhaba baana malee dhimma viidiyoo hin qabnu adeero hubadhu asirra naa hubadhu. Okay, ayyee. Takkaa nuti miidiyaa sobaa gad lakkifnee hin beeknu. Ayyee taate kaasaa viidiyoo mucaan ni jira rabbi galanni haa ga'u rabbiin hamtuu nu oolche hamtuu nu baasee hoo. Muraadii maatiin mucaa sun qunnamne ree eegas namni tokkolleen keessaan. Maatiin mucaa baddannoodhaa mucaan kun baddannoodhaa malee nama tokko hin agarre. Okay, ayyee mucaan du'e hin jiru jara keenya kaasaa aarsiin isarra gana jeefne kijibas walirra hin kaahanii fiigicha kaasaa ammoo hin Oi, dabbaala sirra waan hubattu jira dhageeffadhu. Aha. Du'uu fi du'uu dhaba eegee mucaan san hin taane mucaan kun bakka kute eessa bakka jiru dhufanii ragaan nu mul'isuudha deeroo maali? Akkas taanaan gaa akkas taanaan gaa muraadii akkana wajji haasa'e gaa amma yoo akkas ta'e du'a mucaa sanii akkuma du'a biraatti lafa keenyatti mucaan makiinatti harkifame kun eessi jira isteeppii kophaatiin deemnee barbaadna ammas. Yaadni ati Kanaas mucaan sun wanni barbaannu kana eega san hin ta'in nuti duraanuu qulqulluu gartee mucaa jiraachuu fi jiraachuu isaa dhaba wanni mirkaneeffannu fiidiyoo adda baase. Jira jennaan Akkas taanaan kunoo kana rakkoo qaba. jiraachuu baanne taanaan ammoo isaanummaan gartee bakka itti darban bakka jiru nutti as baasuudha. Kun rakkoon qabu. Maali? Kanarratti an si hojii walii galaa si hojiin hin barbaada. Akkamiin naan jigaa? Mucaa makiinatti harkifame du'a mucaa waggaa 3 duraan walitti hin osoo hin taane ta mucaa makiinatti harkifame kobuma gaafannaa kobuma barbaanna. Isarra walii gala. Ammoo du'a taa'ee hojii walitti hin hinu. Bar duraaniis du'a sanii nama warri xiitit godhe malee namoota maaliif nuti sitti hime shakkiin nu keessa jira akka shakkiin nu keessa jirtu mucaan suni akkasitti tumamee hin agarre bakka irraa kute. Torbeen geera. Bakka eessa jiraa namni quba qabu jira hin jiru. Gad Maaliif lakkifnee godhame viidiyoo keessaa? isaa gad lakkisanii deemu mucaan kanaa ragaan jira hin jiru. Bakki shakkiin nu keessa jirtu. Viidiyoon faca'an namni waa duraa badee fi kun tokkoof saniitu haa shakkama. Nuti har'a keessatti nama shakkamaadha. Namaa nu duraa bade nama sagee dhagala ilmoo nama osoo hin dhaabbatee waa tun gaara mul'ataati baddan odhajuu larkisan makiinaan lafarra harkifame. Hay nama kana dirqama jala deemee baasu ni du'a yaa waan fedhe osoo hojjedhee gamana baasan neefa irratti xiqqaadha. Dirqama Amma gaa- gamana baasu mucaa argu nuti barbaanna. Okay, amma kunis obboleessa keenya laala kana goonu ayyee. Isa mucaa du'ee ka duraanii sana akkuma inni du'etti cufnee mucaa makiinarra harkifame kana ammumarraa kaafnee asumaan sagalee taana asumaan barbaanna ammuma saaluma kana keessa an qophiidha rakkoon qabu. Haqa baasuudhaaf dhugaa barbaaduudhaaf sammuun Rakkoon qabu. qophiidha. Rakkoo takka hin qabu. Amma waliin barbaanna ammumarraa kaafnee. Kalaas rakkoon kan inni barbaannu sanuma. Maali eega du'aa fi jiruutti hin jiraanne kanuma jaa'in jiraa mucaa garree yoo fayyaa dhabe bakka jiru makiinaatti ergine alaa saabiq irratti inni itti erga fuunee haakama akka jirutti haakama geessudha. Fayyaa ta'e. Bareedaadha kunis. Akkas taanaan jarana warri mana keessa jirtan dubbadha. Amma if duuba deebinee mucaa makiinatti hidhame kana maqaa isaa ganda isaa nama isa beeku wajjin iyyaafannoo itti fufna. Suuraa isaa fayyaa qabdu fa'aa fayyadamnee. Abboo Okay, amma abboo Suuraan ganama amma dhagaa As jalatti nama 1000 jira. Suuraan mucaa kun noormaala waa xiqqoo mul'atu kana kamiin hanga mana harkise kana. Likki laalaa fuula keessa namni qabatamaa mucaa kana beektu yoo jiraattan na dubbisa amma. Achi gizee dhufte suuraa isaallee maxxansinee achi booda jala yaanee na hanga gartee namoonni mucaa kana darbee kam jiraataa ta'e isaan sanis namatti gaafatamummaa fudhatu jira. Mucaa kana akkas tumsi jechuudha. Suuraan sunillee ni akka jala deemu dirqama ni goona jecha. Mucaan taraa duraa mul'achuu qaba. Ayyee rakkoon qabu. San cufne amma kana barbaanna waliin. Amma akka Mee carraa naa dabbaan kennaa rafuuf hin deema. Daqiiquma 2 bichaa naa kennaa isinirraa bu'aa dhiifama. Okay, dubbadhaa. Hundi keessanuu warri ajala jirtan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wanni mucaan fiidoo mucaa du'e amata 3 dura jenne san goolamne kute warri fiidoo waraabee dogoggora jenne bira kunne. Lammada taammaa mucaan barbaanna jaane ammoo. Harargeenis qabdee tumte, Arsiinis qabee tume, namuu miidhamaa tumtan amma lolli kuteemi warri lola san keessatti hirmaatee nama tumsiisee miidhamaa Arsiitis fida, miidhamaa Harargeetis fida, ka Harargeetis kam tumtan fida, ka Arsiitis Harargeen dhiiga Oromooti. Namni isaan hundinuu tokko. Miidhamaa gama lachuu fida as dhaabaati akkasi wal gaafadha. Ijoolleen Harargeeti ka Arsii kan tumtan fida. Hunda isaa baati ragaa hojii fiidoo waraabbadhaa fida. Arsiinis ijoollee Harargee tan cafayxan tan makiinaa harkiftan wali qabaate fida asirratti akkana akkana jaa hunoo gad lakkifnee fiidoon garsiisa Harargee ni gad lakkisa. Isinii ka isan barbaaddattan ka Arsiitii ka isaanii barbaaddatan waan ta'eef lubbuun namaa hundinuu takka. Namni Rabbiin Qur'aana keessatti maal jedhe namni lubbuu takka badii takkaan malee baase akka warra azaabaa ta'e filatama. Isin duraanuu azaaba filattanii waan akkanaa hojjettan. Arsii san Arsii baasu jira lubbuu. Okay, Barnoota ogosa irraa dhala. Musaa beekii asumarratti, Musaa beekii asumarratti. Warri dabbaan dhiiga namaatiin hin qoosin jettanii mucaa dhukkubni ajjeese kan waggaa 3 duraatiin Arsii ajjeese jee viidiyoo sii waraaba. Akkasuma irra yoo ta'e Laa akkasitti kaa'e. haajaa ni dhiis. Laa Qoy dabbaala qoy qoy haajaa. qoy qoy kutan qoy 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 kutan qoy qoy. Dabbaala ati dhiisi, komentii dhiisi, dubbii namaa dhiisi. Noon hin deebsaa qoy qoy lakka walaaf hin deebsaa qoy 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 walaaf hin deebsaa. Ati Rakkoon qabu. dabbaan komantii nama takka komantii Walaaf hin takka deebsaa laalta rakkoon qabu. nama Rakkoon hedduu qabu hin deebsaa sirna dhaggeeffadhaa. Mucaa makiinatti harkifamee tumame san barbaadu yoo barbaanne maqaa isaa suuraa isaa iddoo dhaloota isaa qofaan barbaanna. Tokko. Lammaffaa mucaa makiinatti hidhame san barbaaduudhaaf mucaa waggaa 3 hin dura du'e aarsiin nu jeesse jennee viidiyoo waraabuun in fake if qaanessuu, if xiqqeessuu, gowwaa if godhuu, hamilee if cabsuudha. Gama biraatiin cubbuu namarra kaa'uudha. No problem hin ta'u inni akkasii. Hoola si wajjin nama waggaa 3 duraa qabrii baasee bu'u ari'an akkas feetaa? Doofaa naman ta'e dhiiga namaatiin hin qoosin jaa. Kan dhiiga namaatiin hin qoosee nusi. Laa dabbaan warra komantiitiin deebisee girrisaan komantiitii fi warri komantii kan akkanuma dhiyeesse yaada mataa keetiitiin deema. Abbaan fedhe waan fedhe haasa'u nama jeefte as hin jaani akka lola kana keessa ati kan lola ammaa kana keessa harka qabaanne nama yuutu beeka abbaa fedhe haa ta'u. Ammoo hooleyyii wal loltanii jirtanii an lola kanaas hin beeku miidhamaa gama lachuu fidaati miskiina hudduu qoraaftanii gallakkisa warri ingida fidee viidiyoo tana cufa. Warri ingii fidee jira tiktookiin. Ati fira cufi si fira cufi iskiriina kan kee cufi. Okay, cufa. Laal amma asirratti dabbaal akkuma gartee ammaan nama musaaf jeetti mucaa tokkicha gartee miidhame takka hoo kadhamne seeratti gaafataniitu jira malee akkanumatti mucaan keenya eessa kuteen hin taatu namni mucaa tokkichaa qofaa miti nama hedduutu miidhamee jira gama lachurraa yoo gartee mucaa gaafatan dura gartee Gama lachurraahuu miidhamaa gartee lola kana keessatti miidhame wali fidaniiti keenya ka gaafasii sunoo eessa kuteen achirra taati malee akkanumatti mucaa kophaa gaafatuun hin taatu nama hedduu jira karaa lachurraahuu miidhamaa waan ta'eef. Aslii kiyya mucaa harkatti barbaadu naa sitti mala. Akkana goona amma. Muraadee suuraan mucaa kanaa ta fayyaa qabdu ni jirti isaa. Jiraatte ilmaan dhibuu suuraan gartee hangi makiinaa irraa kutu kun hangi gartee fuula inni fiidiyootti makiinaa gara galee ashitu irraa harkisee bara fiidiyoo walii gartee Okay, ayyee akkana goona amma. Mucaa kana yoo barbaaduu barbaanne fiidiyoo isaa ta duraanii yoo qabaanne tokko fiidiyoo isaa illee yoo qabaachuu baanne immoo fiidiyoo makiinatti hidhamtee tan hanga fuulli isaa mul'achuu danda'u fayyadamneet fiidiyoo barbaacha mucaa kanaa waraabu. Namni mucaan kun isin bira jiru namni odeeffannoo isaa Dabbaan qabu waan beekuu qabdu namni kun nama badee miti nama badee dhabee miti nama harka namaa keessa jiru akka barbaadde nama san to'atanii Ni fiduudha xumura malee. ni xumura qofa qofa takka. Xumureetiin achi booda nama mormite yoo inni keessa sirrii ta'uu baate. Harka namaa keessa jiraatee du'ee hafe barbaacha mucaa kanaatiif karaa nuti yoo deemne deemuu dandeenyu suuraa isaati duraanii yoo qabaanne tokko lammaffaa suuruma bakkeetti hidhamte tana keessaa suuraa fuulli isaa as mul'atu fayyadamnee fiidiyoollee yoo waraabnu ta'e namni mucaa makiinatti hidhamee tumame isaa quba qabdanii fi agartan takkaa maatii isaa takkaa ganda isaa taatan yoo jiraattan keessaan nu qunnamaa lama. Ammallee nama 1000 kaas dura kana keessaa namni waa'ee mucaa kanaa beeku beek namni kun hunda ganda qaba muraadiya. Namni hundi nama qaba. Fira qaba, ganda qaba, aali qaba, olla qaba, hiriyaa qaba. Namni biyya namaa kana keessa jiru hundi yoo xiqqaate nama 50 ol qaba. Akkasii miti. Hanga ammaatti fira mucaa kanaa kaas ba'ee mucaa kanaa barbaadu agartanii fakkeenyaaf ammoo lola lamaan dabarsan keessatti ijoollee qabamte hunda obboleettiin, obboleessi, hiriyaan, ijoolleen gandaa hundi as baatee mul'attee barbaadne itti galchine. Obbo Takka. Mootiif godhe obbo Takka. Eeyyoo. Mucaa amma ijoolluma laal ijoolluma lola kana keessa qabamte hundaa'uu lakkoofsa lakkaawwachaa suuraa isaanii qabachaa deemnaa. Firri isaaniitis dhufuu qaba namni gandaa dhufuu qaba gaafa barbaannullee immoo suuraa fi maqaa fi iddoo dhaloota nama sanii wajjin nama san barbaannee arguu dandeenya. Yoo akkas ta'uu baate barbaannullee arguu hin dandeenyu. Kanaala yaada biraa fidaa isinirraa hin fudhadha rakkoon qabu. Gurbaan lammii nama jiru takka ol galchime viidiyoo guutuu waraabeetiin jira mucaan ijoollee carcaree waan jiru takka zimma jala barreessite. Mee kam inni? Asumaan. Mee takka barreeffadhu mucaa reefu barreessite sana. No, Asumaanuu. no, kun kijiba mucaan isaati warra baddannoo jedhamu jarjaree miti. Mucaan fi maqaa warra Afaan baddannoo isaatiin biyya dubbatee viidiyoo na jira. bira jira. Warra baddannoo mucaan hoggaa qabamu sana. Mucaan sana afaan hin dubbatee jira. Mucaan Dubbata ifiif viidiyoo dubbate yeroo san live harkaa turre. Viidiyoo baneetiin gamana Mucaan warra baddannooti. Okay mee. Carcar kijiba mucaa warra baddannooti gaara mul'ata. Amma Eenyu maqaan ijoollee isaa? gartee mucaa kana beektu jala barbaade dabbaal. Ijoollee mucaa kana beektu barbaade jala. Namni mucaa Suuraa san bane beektan takka. jirtanii jini nama 858. Mucaan sun sagaleen dubbatee jira guyyaa sana. Yaa Sagaleen dubbate dubbata haasa'ee viidiyoo qaba siif nama isa beeku viidiyoo jala fiigsuu deema barbaade. raabsate akkasumatti mucaan warra isaati baddannoodhaa isaa jiru. Viidiyoon jiraatis hin dhaggeeffachiisu deema. Afaan isaatiin dubbatee jira warra baddannoo hojjee jira nama isa beeku jala barbaade. Okay, egaa sagaleen isaa jiraate namni buree namni ganda isaa hin dhabamu. Yoo takkaa bahee moo hin jiru bahee moo hin baane nama ganda isaatu odeeffannoo qaba waan ta'eef. Namni Sa'uuditti nama tumee bar jara kana kun qabu maa ol Kulloo soddoma qoyaa harkannu. Namni Sa'uudiin nama tume jara mana hidhaan qabu bakka itti nama hidhu hin qabu. Amma si jeessa amma tumee tuma gasi lakkisa. Eessa si geessa namni Sa'uudii si tume? Wayi mootummaadha namni kun. Amma asuma ajjeessa amma si tumee gaduma si lakkisa. Bakka Yoo rabbi takka si dandeesse geessuun osuma Sanuu bara Araba baqataa tumani hoggaa Arabni achi garagalee hudduun Wallaahi ta'e sa'a 2 isaan biran turtu hoggus gasi lakkisan. Eessa si geessan? Hai mucaan eeggaddaa haa mucaan eeggaddaa Cittoon horroo tun cittoon borraasan. biyya Arabaa tun banu fixxee bara oolayyi. Qay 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 musaame mucaan eeggaddaa horroo borraasan. Kamanaa hakimaatti du'ee jedhanii boodara barbaannee baafne san. Tumanii mucaa siin garsi akka Dabbaal dhagee mucaa isaa akka viidiyootti na guddisu. Akkina gusaa baddannoo jiru. Obs. Dhisi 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 dhisi. Muraan yeroo raakii dhisi. Maqaa isaa qofa nu himi dhisi. Dhisi dhisi nurraa dhisi. Muraan jedhee sun dhageessini. Maqaa isaatii fi bakka inni ta'e qofa nutti himi dhisi rakkoon qabu. Yookaan kan viidiyoo waraabee maxxansi namni haa dhageeffatu Feesbuukaa fi TikTok irratti. Malee asirra dhagahuu dhisi nurraa. Okay, amma mucaa sana keenya barbaanna ayyee akkamitti argannee jettan? Dubbadhaa Khalid. Muraad jedhis viidiyoo isaa emotional nama goote waan ta'eef. Alaikum. Waalaikum salaam. Dabbal waan akka dubbadha. An daandii isaa kana itti barbaaddan waa takka qofa dubbadha. Carraa naa kan daqiiqaa takka qofa. Takkaffaa mucaan kun suuraan mul'ate suuraan isaa ta sirrii hin jirtu yookaan fuulli isaa bareedaan sirrii hin mul'atu. Suuraa kanaan yoo maxxansine haa agarru nuun mul'atu jechaa jirta. Yaa dhugaa. Mucaan mul'atee mul'achuu baatee mucaan akka ijoollee Harargee ta'e beekamaa mi qabatamaa Arsiis ta'uu danda'a Harargees ta'uu danda'a. Egaa Harargee ta'etti takkaffaa isin wanni isin qabachuu qabdan nama mucaa san bakka san fide tokko. Lammaffaa gastii mucaan san irratti tumame lama. Jara lameen kana qabannaan jara lameen kanaatu bakka mucaan jiru isaantu baasa malee isin fadhan lukkuu lafarra harkisan fadhan nama harkisanii lafarra fadhu nama fuulaan mul'atu harkisan fadhan nama fuulaan hin mul'anne harkisanii. Mucaan nuti guyyaa san lafarra harkifne kanaa jaanii gastii abbaan itti tume san si galee miti abbaan gastii saniitii fi namni qabee mucaa san bakka san fide mul'atu fuulaan sun hin mul'atu Kana laa. Mucaan kama keenyaa sun ni lafarra mul'ataa harkisu kana jechuun laa. tokko Bakka sana akkas goona. Tokko Amma kan suuraan akkaataan mucaan itti mul'atu yoo akka kana taate malee amma fakkeenyaaf suuraan mucaan jirtu bifti mucaan jirtu kalarri mucaan jiru haala kanaan hin danda'amu jechuudha maqaa fi jinnis dhiise kanaaf abbaan mucaa san fidee gasiisan irratti tume as bahee mucaan keessa Maammee kiyya gaa sun akka si maammee galee kiyya gaa bakka sun akka kanaaf tokko kana qabdi jee gaa. akkas lafa kaa'u. Maammee kiyya sun akka tokko qabdi gaa. Akkam qabdi ni beektaa amma fakkeenyaaf dheengaddaa musaa beekota kanaaf. Lola marsaa lammaffaa sanii jaarsummaan dhume yoo agartee anuma faa fixee nama hanga qabame finneeti suuraa fi maqaa isaa wajjin finnee nama nama qabee fi gastii hunda waliin finnee isaan hundi nama hanga qaban kan lakkisan. Amma lolli nuun dhaabbanne araarri nuun buune nama nama qabee fi gastii inni irratti tumame san akkamiin yaamtee gaafachuu dandeessa? Hin dandeessu. Because lolli hin dhaabbanne tokko lammaffaa araara wanni jaamee hin jirtu sadaffaa jaarsummaadhaaf qaamni lachuu walitti hin dhufne walitti hin saabbanne waliin amanne. Nama isa qabee fi gastii inni irratti tumame amma dhaqee waliin gaafadha jette akkamiin gaafachuu dandeessa mee natti himi? Hin dandeessu. Yoo jaarsummaan jiraattee caayaan jiraatee gamaa gamanaa walitti dhufanii nama meeqaa qabame eenyufaa qabe gastee tam irratti tumame eessa keessan nuu fidaa jedhanii walitti haasawanii wal harkaa fudhatan akka dheengaddaa sanitti malee amma yoo kallattiin akkas goone ganne ijoollee arsii isin argannu taan argin sakkin dhaytu wanni kun numaafti. Lola marsaa lammaffaa kakuuta san hunda keessatti namni tumame ni jira namni qabame ni jira jarri sun hundinuu kaanis ka du'e du'e ka bahe bahe. Numa baa kunis rakkoon qabu. Mucaa kana barbaadu yoo barbaanne amma karaa tokko qofa fayyadamna. Karaa nuti fayyadamnu maali? Sagalee mucaan an bakka kana jiru san namni ganda isaa sagalee isa yoo dhaggeeffate kan beeku ni jira waan ta'eef suuraa sanii wajjin fayyadamnee viidiyoo yoo waraabne. Bahuu isaa namni nutti himu takkaa hin baane kajoo kan nutti himu hin dhabu. Tokko lammaffaa yoo jaarsummaan jiraattee namni waliin taa'ee hanga qabamee fi hanga addaan deeme walitti kan natu jiraate malee ammatti osoo waan feene goone mucaa sana argachuu hin dandeenyu abadan. Na amani. Natti himaa akka biraa akkatti argannu. Yaada dhumaa tokkoon qaba. Wanni nan jechuu barbaade dura irratti galatoomaadha. Laale akka namni keenya gizee burjaajuu takka keessaa bu'uu qaba. Waan takka ragaa waan qulqulleeffatee akkama fiigee gartee fiidiyoo takka baal takka yoo fiigana dhufte dabbaal kun maal jee yoom jee akkami jee akkaataa itti jee sana hubatee namni san haqarra yoo deeme haqa nuti barbaadnu saniif rabbiin nu afaan fide jechuun mucaa sana. Saniif haqa foolootiif haqa laayikiitiif osoo hin taane haqa gartee mucaa barbaadu yookaan mucaa jaalala biyyaa jaalala namummaatiif irratti hundeeffatee akka ammaatti dhugaa baafte kanatti fiidiyoo hedduun arge lola baay'ee keessatti fiidiyoo amma sadii amata meeqa dura walitti hidhanii oofan jechuudha. Waan shee'amiin durjee waan abalu durjee wanni kun waan ajandaa kana fayyadamanii naggada irra waan hin jirreef lubbuu namaati waan ta'eef waan kana sirriitti adda baafadhaa gingilchaa kana sirriitti qulqulleessaa akkasitti dubbadhaa jechuu barbaadeeti galatooma. Akkasi ta mucaa keenyaa ta'e ammoo anaa waa sanitti hima akkitti mucaa kana barbaaduu dandeenyu yoo lolli dhaabbatee ijoolleen wal qabde sun hundi jaarsummaan gidduu dhuftee isaan hunda walitti fidanii Arsiin meeqaa qabame Harargeen meeqaa qabame maqaan isaa eenyu eenyu kan qabe gasteetama irratti tumame isinis ijoollee Harargee fida isinilleen Arsii fida yoo harka jiraate isaan lachuu ni fidan. Yoo harkaa bahe ammoo guyyaa kana akkanaa bakka kanatti nu harkaa bahe jedhaniiti himuu danda'an. Tokko karaan ittiin nama bade argannu. Lammaffaa nama bade sana yoo suuraa isaatii fi sagalee isaa qabaattan ijoollummaan teenya kophumatti ifumaa viidiyoo waraabbadhaa iyyaafadhaa. Karaa kana lamaan qofaan argachuu dandeenya. Ammatti mucaa kana argachuu hin dandeenyu naa mana. Ammoo ta mucaa du'ee cubbuu walirra kaa'uun sirrii miti. Sobaan viidiyoo waraabuun gaarii miti. Mucaan du'e waggaa 3 dura ka du'e dhukkubaan du'e. Salaamu alaikum. Dhumattee dubbiin. Asumarra dhumadhu. Sirrii goote waan sirrii goote wallaahi viidiyoo akkuma facaasanii fiiguun jarjaranii kan buxaaluun hin taatu. Kun Tokko jaarsiidha sanaan jaabar. Lakki viidiyoo nama waggaa 3 duraatiin ni du'e si waraaba. Hoola. Fayyaa ta'e dooktar galatoomi jabaadhu bakka wal agarraa. Ayyee. Ayya nagaan na tura dabbaal kiyya fayyaa ta'e. Okay, ayyee. Jara keenya viidiyoo waggaa waraabtan keessattuu ijoolleen fe'umsa seetanii fooloo qabdan tun suuta obsaa obsaa deemaa obsaa deemaa targaggaa. Wanni ati viidiyoo dur walitti hidhanii haatummaan rabbiin sumaaf uummata kanaas kaa'ee galatoomi. Wanni kun sirrii miti namni keenya jarjaruu hin qabu. Wallaahi hedduu ulfaadhu obboleessa kiyya. Maal isa namni keenya laayikitti Umaa rakkoon qabu itti dhiisi ijoolleedha. Namni akkanuma nama waggooti dubbiin hanga duraa kana. Rabbi haa laaffisuuf. Jarana nama badee fi nama du'e maqaa fi suuraa isaa ganda isaa qopheeffadhaa harka qabadhaa tattaa'an. Yoo kan namni walitti dhufee bakka takka waliin taa'ee nama qabame walitti saabbatee walii gad lakkisu ta'e nama keessan seeraan gaafadhaa harka fudhadhaa. Yoo kun jiraachuu baate immoo Saudii keessatti namni si hidhu hin jiru. Ijoolleen Saudii iqaamaa hin qabdu ififuu keemaa keessa galti ififuu goojjoo keessa galti si tumte guyya 2 yoo bira oolte borummaa gad si lakkifte. Ammaa ni duuta ammaa gad si lakkisan gaafa si lakkisan ammoo tarachaa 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 deemtee nama baata. Booda mul'achuun kee hin hafu. Sana akkasi qabadhaa. Garuu kijibaan viidiyoo waraabanii waan hin jirre wal shororkeessuun gaarii miti. Sana akkasi fudhadhaa. Namni natti aarte yoo jiraatani ani viidiyoo waggaa 3 duraa nama dhukkubni rabbi ajjeese aarsii ajjeese jee viidiyoo waraaba. Nama waan akkasii waraabus duraan dhaabbadha. Inni kun nama waliin buusu mataan isaa. Lammaffaa cubbuu ganda namaarra kaa'u. Sadaffaa namuma Hararge kanaa'u qalbii cabsuu, hamilee cabsuu, sodaachisuu, doorsisuu. Hawoo isaan dandeenyu nuti nu duune namni keenya faayidaan qabu akka namni keenya jiru wal godhuudha. Kun sirrii miti. Hin ta'u. Nama kee kabade barbaadachuu barbaannaan nama kee kabade barbaaduu barbaannaan seerumaanii osoo hin kijibne osoo waa takka irra hin keenye nama kee kadu'e seera guuttee barbaaddattee fudhachuu dandeessaa jechuudha. Asan akkasii walii haa gallu galatooma. Khaalid maal jettu? Aareetti fakkeenyaaf wanni inni jechuu barbaade namni fakkeenyaaf lola akkanaa kana keessatti aaraan amma akka obboleessa kee kan reefu jettee sanfaan namni kun anumma aaraan jechuun mucaa nama kiyyaa duyyee namni aaraan namarraa harka wal ajjeesa. Amma gurbaan sun nama iqaamaa qabu anaa barbaada anaatu awwaalaa naffi biyyee kafna godhee muraadee fattuu sagalee qabee muraadeen faan misingada keessa keessa seenanii sagalee sanuu dhaggeeffachuu didan hanga ammaan tanaatti hin dhaggeeffanne sagalee. Inni beekadhu waan kana dalagaa godhatee inni hin barbaada biyyee guyyaa 2 guutuu barbaadu jira. Quuqameet. Quuqameet. Jarri immoo Facebook irratti dhoobuu malee keessaan nama takkatti ni martu. Mara kontana. Quban qaban fiidiyoo deemte malee saniif adda baafachuu qaba namni keenya hubachuu qaba galatoomii jiraadhu uummata keessatti dhugaa irratti hundaa'uun kee hedduu nama boonsa oluma si kochiisa darajaa darabboon si haa fuudhu galatoomii waan ol galchiteefis yabaadhu Abshir ayyee. haa jiraadhu yeroo gaarii qabadhu. Okay galatoomii. Ulfa. Okay. Wayyee.